السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آخر جمعة رمضانات waggaa dhufu abbaa rabbiin fedhe qofatu ga'a. Waggaa dhufuu miti, ji'a dhufuu abbaa rabbiin godhu fedhe qofatu ga'a. Ji'a dhufuu miti, galgalayyuu abbaa rabbiin fedhe qofatu ga'a. Galgalaa miti, sa'aatii xiqqoo boodayyuu abbaa rabbiin fedhe qofatu ga'a. Jum'aan xumuraa kun hedduu du'aa'ii barbaachisa, ijoollee koo. Haajaa isin irra jiru, haajaa maatii irra jiru, haajaa isa du'ee jiru, haajaa isa lubbuudhaan jiru. Inni du'ee jiru ilmoo irraa waa barbaada. Inni lubbuudhaan jiru, inni humna dadhabe, ilmoo irraa waa barbaada. Walirraa waa barbaada. Akkuma namni nyaachisee wal obaasutti du'aa'i nurra haajomti warri kanaan dura dabarfatte hundisi. Jum'aan borii aakhira Jum'aa bara 1446 Ramadaana xumuraati. Abbaan rabbiin laaffiseef keessa tattaafadhu. Hundi keenyaa yakka qabna. Yakkamaadha. Balleessaa dhageenye, yakkaa dhageenye, yakkamaa dhageenye, hamataa dhageenye, hamachiisaa dhageenye, sababa ta'aa dhageenye. Nufaan khayrii walii dhaamuu hin beeynu. Bakka madaa walirra taa'u malee khayrii walii bakka kanaan toltu hojjete jechuu hin beeynu. Kanaa jennaan hamma danda'ame tokko mee rabbiin bira hawaa barbaaddannu, rabbiin bira hawaa barbaaddannu, walii dhaamnaa, dhaamsa kana walii dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.